Motumman Ethiopia adem safilan notor bankana kuta Somaliland ke satti tasifa mirattim ibsa basejiram ibsa ministera dimma ala motumma Ethiopia irrajimata harrabae Somaliland ke satti filannoni nagaqabe safi demokratawa ta tasifamu isabe exise commissionin filanno biyale sa Somaliland filanno nagaqabe sata e geggesu isati fi dinqisifate adem sichi bilchina hoggansa Somaliland fi cemina sirna demokrasi kuticha kanagarsisu akkatae Erera walitti dhufeenyi mootummaa Itoophiyaatii fi kutaa Somaaliland gidduu jiru waggoottanii fi cimaa kan ture yommuu ta'u waggaa darbe immoo waliigaltee fayyadama ulaa galaanaa gareewwan lamman gidduutti mallatteeffameen walqabate walitti dhufeenyi gareewwan lammanii caalaatti jabaachaa deemuun isaa ni beekama. Waliigalteen gareewwan lamman gidduutti taasifame birmadummaa biyya isaa kan sarbu ta'uu isaa ibsuudhaan mootummaan Somaaliyaa mormii kan dhiyeesse yommuu ta'u Itoophiyaanii fi kutaan Somaaliland ijjannoo mootummaa Somaaliyaa kanaa mormanii jiru. Ogeessa seeraa mirga namoomaatii fi xiinxalaa kan ta'anii Guuled Ahmed Jaamaa akka jedhanitti filannoo Somaaliland kana pirezidaantiin yeroo ammaa aangoorra jiranu Musee Bihi Abdii mo'atani waliigalteen Itoophiyaa wajjiniin mallatteeffame hojiirra akka oolu taasisu jedhani mormitoonni garuu dhimmicha irratti ijjannoo isaanii ibsuu irraa akka of qusatan himaniiru. Meeshaalee waraanaa teknoolojii biyya Faransaayiin hojjetaman wal waraansa Sudaan keessatti faayidaarra oolaa jiraachuu isaanii Amnesty International ibse. Meeshaalee waraanaa teknoolojii hammayyaa kan biyya Faransaayitti hojjetameeni guutamanii karaa biyya United Arab Emirates wal waraansa Sudaan keessatti adeemaa jiru irra oolaa jiraachuun isaa qoqqobbii meeshaa waraanaa dhaabbanni mootummoota gamtoomanii Sudaan irra kaa'ee cabsuu akka ta'e dhaabbanni mirga namoomaa Amnesty International ibsee jira. Amnesty International ibsa kamisa kaleessaa baaseen meeshaalee waraanaa teknoolojii biyya Faransaayi fayyadamanu gara Sudaan seenaa jiraachuu isaanii kan bare ji'a adoolessaa darbee kaasee ta'uusaa ibse meeshaaleen kun Sudaaniin kan seenaa jiranu karaa Chaayinaa, Raashaa, Sarbiyaa, Tarkii, Yuunaayitid Arab Emireetii fi Yemaniin akka ta'e eereera. Akka gabaasni Amnesty International kun dabalee jedhetti konkolaattoonni waraanaa teknoolojii biyya Faransaayiin guutaman harka humna dafee qaqqabaa isa Jeeneraal Hamdaan Dagaalootiin hoogganamu keessa galuudhaan kutaa dhiyaa Sudaanitti argamu Daarfuur keessatti lolarraa oolaa jira. Barreessituu olaanaan dhaabbata Amnesty International Agnes Kamalardi akka jedhanitti meeshaalee waraanaa teknoolojii biyya Faransaayi fayyadamu lola Daarfuur keessatti hirmaachaa jiraachuun isaa qoqqobbii meeshaa waraanaa dhaabbanni mootummoota gamtoomanii Sudaan irra kaa'ee kan cabsuudha. Mootummaan Faransaayi meeshaalee waraanaa kana biyya United Arab Emirates kennuu akka dhaabu gaafachuu isaaniis Agnes Kalamardi ibsaniiru. Uggurii meeshaa waraanaa mootummoota gamtoomanii qaama qoqqobbii qabeenya dhorkuu fi uggurii imalaa hanga'oota Sudaanirra kaa'ame keessaa tokko yommuu ta'u kunis humni dafee qaqqabaa yookiin RSF jedhamee beekamuu fi humni waraana Sudaanii uummata Daarfuur irratti sarbiinsa mirga namoomaa sirnaan raawwachuu isaaniitiin walqabate kan murtaa'e akka ta'e gabaasameera. Waraanni Israa'el jimaata har'aa biyya Libaanoon kibba magaalaa guddittii kan taate Beeruut keessatti haleellaa xiyyaaraa raawwachuun isaa gabaafameera. Maddi oduu biyyaalessaa mootummaa Libaanoonii akka jedhetti jimaata har'aa xiyyaaronni nammalee yookaan diroononni Israa'el kibba magaalaa Beeruut bakka Gihoberii jedhamu irratti erga misaa'eloota lama dhukaasanii booda xiyyaaronni waraanaa Israa'el haleellaa cimaa taasisuudhaan gamoo bulchiinsa magaalaa Beeruut cinatti argamu barbadeessaniiru. Haleellaan kun raawwatamuu isaatiin dura fuula miidiyaa hawaasaa X jedhamu irratti akeekkachiisa kan kennan dubbii himaan waraana Israa'el Avaachi Adri'ee jiraattonni naannoo kibba Beeruut bakka Gihoberii jedhamu jiranu bakka gareen Hizboolaa maanneffatee jiru keessa waan jiranuu fi nageenya isaaniitii fi maatii isaaniitii jecha bakka sana akka gallakkisanii ba'anu hubachiisuun isaanii gabaasameera. Maddi oduu mootummaa Libaanos akka gabaasetti jimaata ganama gara barii magaala kibba biyyattiitti argamuu fi naabaatii jedhamee beekamu irratti haleellaan xiyyaaraa raawwatameera. Haleellaan sun kan raawwatame bakka wiirtuu ajaja garee Hizboolaa humna raadiyoon jedhamu irratti akka ta'e kan ibse waraanni Israa'el
guyyootan muraasa darban keessa Libaanoon keessatti bakkaawwan 120 irratti haleellaa raawwachuusaa beeksiseera. Akka hanga'oonni Libaanoon jedhanitti waggaa darbee ji'a onkoloolessaa keessa erga lolli Hizboolaatii fi Israa'el jarqabame asii lammiileen biyyattii 3,380 ajjeefamaniiru. Lola kanaan walqabatee miidhaan diinagdee doolaara biiliyoona 5tti shallagamu biyyattii irra ga'uu isaa dhaabbanni baankii addunyaa kamisa kaleessaa ibsuu isaa maddi oduu ajaansi Frans Pires gabaaseera. Aangawoonni bulchiinsa Joe Biden otoo aangoo gad hin lakkisiin dura maallaqa mootummaarraa ramadame otoo hojiirra hin ooliin jiru bakka bakka qabsiisuudhaaf ariitiidhaan hojjechaa jiruu jalame. Maallaqa kanaan dura kongireesiidhaan ragga'ee harka mootummaa jiru biiliyoonaan lakkaa'amu akkaataa gargaarsaatii fi bittaawwan adda addaa raawwachuudhaan itti fayyadamuun akka barbaachisu kan ibsan ministeerri geejjibaa bulchiinsa Joe Bidenii fi hogganaan koree ce'umsaa Pete Buttigieg ibsa tibbana kana kennaniin akka jedhanichi bulchiinsi Biden maallaqa kongireesiidhaan ramadamee fi faayidaarra oolchuun itti gaafatamummaa isaati. Ministeerri geejjibaa Pete Buttigieg jimaata har'aa akka dabalanii beeksisanitti maallaqa harka bulchiinsa Biden irra jiru keessaa doolaara biiliyoonii 3.4 hojiiwwan baabura geejjiba uummataa buufataalee doonii fooyyessuudhaafi sababaawwan du'a daandii irraa hir'isuudhaafi sochii taasifamu gargaaruufi akka oolu murteessuu isaanii beeksisaniiru. Ministeerri Haniisaa gama isaatiin dhaabbata hojii konkolaataa elektiriikaa hojjetuu fi kutaa Michigan keessatti argamuuf doolaara miiliyoonii 500 fi miiliyoonii 44 liqiidhaan kennuudhaaf murteessuu isaa beeksiseera. Bulchiinsi Joe Biden doolaara biiliyoonii 7.1 meeshaa waraanaatiif ramadame amma ammaatti herreega qusannaa ministeera ittisaa keessa jiru bakka bakka qabsiisuudhaaf hariitiidhaan hojjechaa akka jirus beeksiseera. Dhaabbanni eegumsa naannoo bulchiinsa Baayidenis dhaabbilee naannoo kanneen hojii bishaanii irratti bobba'an gargaaruudhaaf doolaara biiliyoonii 3 hojiirra oolchuudhaaf akka murteesse beeksisuun isaa gabaasameera. Bulchiinsi Baayiden seera bu'uuraalee misoomaa jalatti kan ramade doolaara tiriliyoonii 1 fi seera eegumsa naannoo jalatti kan ramadame doolaara biiliyoonii 300 fi biiliyoonii 75 bulchiinsa itti aanu keessatti akka hojiirra oolu abdii isaa ibsee jira. Bulchiinsi Baayiden kan tarkaanfii kana fudhachuudhaaf murteesse filannoo baranaa kan mo'anii aangoo pirezidaantummaa qabachuudhaaf qophaa'aa jiran Doonaald Tiraamp erga maallaqa dhimma eegumsa naannoo dhimma seera fayyaatii fi piroojektoota haniisa qulqulluutiif ramadamee hojiirra hin oolle haquudhaaf akka deemanu ibsanii booda akka ta'e maddi oduu Associated Press gabaaseera. Doonaald Tiraamp kan filannoo pirezidaantii injifateeru barri aangoo isaa inni lammaffaa ji'a majjii dhufutti kan jalqabu ejensiiwwan basaasaa Ameerikaa CIA to'achuuf gara michuu isaa durii 1 garagaleera. Namni alaa akka jeequmsa uumutti ilaaluun. Gabaasaan dhimma nageenya biyyaalessaa sagalee Ameerikaa Jeef Seldin gabaasa qopheesse akka taanutti dhiyaata. Bakka buutuu Yuunaayitid Isteets duraanii Tulsi Gabaard pirezidaantiin filatame Doonaald Tiraamp daayireektara basaasa biyyaalessaa taasisuun filateera. Yommuu duulana filadhaa isheenis haasaa dhageessifteen akkas jetteetti. Filannoo nuti qabnu kana Kaamlaa Heerisiin filachuun Dik Cheenii filachuudha. Waraanaaf filachuu waraana caaluuf waraana addunyaa sadaffaaf waraana niwukileeraatiif Doonaald Tiraampiin filachuun immoo filannoo nama waraanatti xumura taasisu kan haaraan jalqabne. Dimokiraatiin kan turte amma Tiraampiin deeggaruun ajandaawwan duulana filadhaa isaaf kan hiriirte. Tiraamp waliin dhaabbachuu kootti kanan boonuuf uummanni isa filachuun gara waayit haawusitti deebisuu qaba kanan jedhu Ameerikaa irra deebiin guddoo taasisuudha. Tiraamp aangoo kanaaf Tulsii Gabaardiin filachuu isaa fuula miidiyaa hawaasaa X irratti yommuu beeksisu hafuura sodaa kan hin qabne kanas gara hojichaatti fiduu dandeessi jedhe muuxannoo ishee waggoota 20 ol kan humna waraanaa eegumsa nageenyaa keessaas as fiddis jedheera. Kana malees viidiyoo miidiyaa hawaasaa irratti seera tumtoota dimokiraatotaa fi rippaabilikaanii wal falmisiise. Isa qeeqxonni isheen olola raashiyaa calaqqisiisuun Yuunaayitid Isteets deeggarsa waraanaa Yuukireen keessatti meeshaa waraanaa baayoo aaps fayyadamu kan qondaalonni basaasaa Yuunaayitid Isteets itti waliif hin galle. Senaatarri rippaabilikaanii Miit Roomnii yaadonni Gabaard
صبوت حالا من جاچون يوم موكيكو غاباردين همان نيچاين فلتو غابارد غما براتين پرزدانتي سيريا كان يكا ورانا هما تمولي والارغيت تجلمون كيغن رتكا غروشين مو إماليچ دينو تاكي والين دوبتشوف اي يما ما يوتاتي مالي ناغا رتشم تهو جاچو هندن ديسو جاچون اوف رايت تستي ترامب جور راكليف هوغانا سياي تاسون فلتشون فالمي كاسد توري راكليف Uma bara ango Trump isa marsadu rarati hoggana basasa biyale sature. Yomu manamare keset misensa kore basasa turetti. Are either of you here today to assert there was an appeal? Waamicha sana keseti. Himatamu akka hindandenye hubachisuf har tokon kesana sitargamtanitu. Dubada enyu. Ratcliffe. Michuchima Trump ture. Bara kumalamafkul asagalitti yomu seeratumtoni Trump Ratcliffein. Angu rakka kasu durkisisan Trump of Duduba isa kabature. The press was treating him, I thought, very unfairly. Presin isa yala turan kun baye haka kabesa mitinjala. Inni nama ejjennoti. Ratcliffe charrabra argachuni fi seera tumtootaaf waadaa galeen agency one basasa United States ugahi nakaakamneen biyya ni tajaajilus jale. Yeroo sanatti Ratcliffe seera tumtoota waliin kan walitti bu'e dhimma basaasni Raashiyaa filannoo gidduu seeneera jedhu irratti ila. Akkasumas inni Iraan, Raashiyaa fi Chaayinaan gidduu hin seenne jechuun of irraa ittisaa ture. There is nothing more sacred in our republic than the fundamental republika kenya kesatti wanti qulqullun buura demokrasi nama tokko sagale tokko jedu caalu hinjiru trump waggota afur dufanif tattafi basasa united states hogganuf taisa jirun fuula bekamu fi urjite as basa jirajala gabasni jeff sallin Aye saganta kenyatti anun immo nanno oromia godinale fi anale garagara tihriruwa michanaga gaggefama turera harras yakumetti fufetti jira hiriruwa michanaga kana ilalchisun motumman nanno oromia har fuula facebooki biro communicationi motumman annichan ibsabasen wa micha hirirtota kana kan simatu taw beksera gama warana bilisumma oromotin immo hiriruwa michanaga kun kaka umsa ummatatin kan gaggefamu taw sarratti ama ta hinka bujadu gorsa olana na jaja warana bilisumma oromo obbo jirenya guddata tsahay dam to finfinnerra gabasa dabalata kabti nanno oromiyat motumma forana bilisumma oromo giddut wal abden ega umome waggotalla kamaniro wal abden kun karana gadan akafromo ummanni nan chairo garagara tirira bahun wamchede sajra uya kalesas godina lefi ana le murasa keset tiriri akana gaggefa matrira harras itu fejram dimma kanarat sagale amerika af dubbihima motumma nanno oromiya obo haylo adunya devi kenneniro no motummani na gabar bada wal abde kara warana tin furum barbadu digni wallam galaso ila filame dan dubbi dan fitu barbada kana durasi mare kana kara naga afuru da si tattafi gudda gone cha da wa mi che gara gara akamoto mana no rumiyatti kan gone kofaton tayi bakka kamni sadafa jurutis dubbi kana araran fitu da si ara heddu de ne cha da kana fu wa mi che umanni da barse kun motuman kana durasi kana to jicha to refi amasi kopaw maulana qaba chuda kanafu karana gadan waldabdena kafuramun barbana amasi balballi nagada afbaname harki nagada afdebi rashi hindachane kanjedu akatti yejennu motuma kana gama warana bilsumma oromotin gorsan ajja olana warana bilsumma oromo bajrenya guddata debi kennenin akana jiran baminche kana wazatnu godemo motuma tokpesen njedu gafi kesa galutu namati jiraye chuda motuma hawazni waminche nungodinu namni wankana tipiyu wankana tiyidamu wankana takabinensa tibozona kes gale kabinensa jiracha jiru warana bilisumma oromo da nagara danta gudda ga kabu enyu yu chala warana bilisumma oromo ammo sana kesa bawuda falma hadda ka gagesa jiru enyu warana bilisumma oromo kanaf mal sinje chufi kanaga da fi wamicha gudu yu warana bilisumma oromo nagan argamu yomi hawasa isakam tunuame hawasa bilisuma barbado hawasa mirga saf abbat hawasa samin sakarra dabatu barbado hawasa kesati abbata u barbado mo hawasa garte akawasa tfurachuna medi banamota hago murasa motumma ummata ajje ummata samu ummata gidirzu kana bakati tiksu barbadan tunuame mo hawasa sagudda isa garte nagawara barbado
Motu maniste waran bilisumma oromo karana gaf balbali sabana tau ipsu hata uti marina ga marsalaman Tanzania ta aturan bu amalit umramun san yada tamam dimma kanarra tobo jrenyan akkana jerum muti ser na hunda fujet ser nagar saba hunda fu biya fujetu da adirirsi ser na sana ijara muti asaymenti kenya fitanne je chuda umanni inta sarrette akkamurte su danda utti ser na atolchino ser na sana mugava tolchino injar meale demokrasi da gargarani kan akka tokko bordi filanno lama karte ser na haka sadi media afur farra kajajaluma shan warra mirga dala nama falman jarmeale demokrasi dagaksu dandan umman ka mirga mata isa ofisatin murtefatu gargaran kana bilisa hagonu ga wajenu artin tokko tohachu ditinju kanan barbadan inkabna nankaban jedane chunkabna itin amannunuti artilen siyasa gani letin amanani sana fudachu umbarba ika ummata kana garte bilisa godani imazara takka murtefatu wan imbarban nefi akatti garte marsa sadafa malu jetet debitu tunjuroech sana sirrasinan sabab ollol tuf tunjuroech buurarra rakko siyasa biiti sana furuda fi barbada matanan yomiyu kopiech gamotumatinis mari tanzania marsalam mafa motuma forana bilsumma woro magiddut gegge fami tur ilal sudan minister tajajila communicationi motuma federala tumramu maricha ka marsalam mafarat ibsabase turera ibsabasen marin kun harkajal holi galudan tumramu erun dimmoto tokoto korrat garu wali galter nga hamin go amir jechun ere ture gamabratin motuma fi jiratun bakka garagararra garin isani halilla namota nagarrat rawotamuf wabo himatu ya abatachine mot yaw munum malgabanam legiyo rond ndemiyota argaw bendezza anet no bakka bafuf gara malala akasjeda obude jenin ajjechan abakeñ yaritrawote kanitiya demete itaws akatasas kamudete tawmala garu amma ti wanti addaba fannen jiru Tayen kuni Robi Galgala abbanko fi obulon Nikolama namota ujum na ujjetan lama walini manaturani guyasani hatiko manen turre karadem te turte sanaduba idatton dufan kun akana mota ganda eganif ban fakkatani dufani warrikun jecha gafatan matinkos shakike saturre wante fi bakado konnati gorani acci olzihinani idatton kun managubu jilqaban imma kana lal sudan obujrenyan debi kennanin namota nagar waranni kenyi tarkanti fudatu hin qabu kamotummane magagarte shane jede bobbas wechakashane takas goda yede ummata oromo fi qama bisi suda barbadan walitti butu daf deman saayt tok nilammata wo lote sentu kamotumma walino jettu bayaka wjette bodarammo fiigde gafa dabamtu fjettu motummati galtu wechu qamni lamanu warane bilsumma oromo bakambu wechu warane bilsumma oromo qama bilsumma dafda batte ware gama lubbu isa sabakanaf akekat abbatef sana kenna jiru damale ummata garte gidirsu darsu sam mitiyechu amalle gamotumatiniste warana bilsumma oromotin wallabdennan oromiya kesejiru karana gadan hikuf kopya katan ipsajiru